Achii baate Suudaanii seente. Suudaan seeneeti Suudaan irraa Masri seeneeti Masri irraa bishaaniin Xaaliyaan dhufee Xaaliyaan irraa Suuzerlaandii dabaree Jarman dhufeen. Karaa kanatti karaa nagaa kanaatiin guyyaa 4 moo 3 seente. Rakkoo hedduudhaan dabarseen. Mee rakkoo san keessaa Allah rakkoo jajjabduun dabarseen. So ani gaafaan biyyaa deeme maallaqa illee hin qabanne hin qabu waa xiqqoon qaba. So uummata Oromooti kana gargaareen. Bahararra rakkoo ajaa'ibaatiin dabarse. Ani viidiyoo hundaan qaba bahara irratti. Mucaa kiyya asirra kaa'adhee gaafaan baraa keessa deemullee suuraan qaba. Gaafaan achi gubbaarra bahara gubbaa deemullee viidiyoon qaba. Hedduu viidiyoo nama ajaa'ibsiiftuun qaba. Viidiyoo nama ajaa'ibsiiftu. Mee Taajuu maal jette mee? Akkam dhufte? Lubbuun nu keessa baatee mootummaa wayyaanee biyya nu yaastee Aya. nu bittee lubbuu jiruu nu jibbisiiftee nama kennu hundaa jettee baari lubbuu ta'e kan eegnu haali caccabee Mee amma harka kee cabee jira? Maal gisee taatu sirraa cabe? Dirqamneeti wayyaaneen biyya nu adiijetii kunoo ilmoo daa'ima wajjin laala. Mucaan kiyya. Waan takka takka hin ciisiin dhibdee si agartee. Mucaan kiyya laaltuu jira laal heera malee. Gadhiis qaba lafa. Maal namara adda taajuru beeluu jechuudha. As garagalchi mucaan kiyya fuula haaraa. Namatti akka jiru dura dhaati. Gadaa jaanii. Gadaan illee laaffatee akka nu harka laaffatee maal goonu bishaan tilaanni keenya asirra dhufin tilaanni keenya. Aboo wantoonni qarabde viidiyoo kana. Yoosii maal Nin gallabsa amma Feesbuukii kana nin qaba. Amma gadhiis. Bakka akka jirra unoo. Furmaata nuu fidaa namni 700 nurra fe'anii jiran. Aboo bishaan kanarraa deemu yaadinaadha Oromoo. Mucaan kiyya xiqqaan biyyarraa fudhadhee bahadheen biyya Itoophiyaa dhalate mucaan kiyya gadaan achirraa ilaasiitiin fidadhe mucaan kiyya. Mucaan kiyya kanaa fi inni bu'aa bahii baay'ee waliin dabarree waliin baraa Suudaan keessaa fi Masri keessaas dabarree bishaan irraas fagii dabarree amma Jarman magaalaa Nuurambargii keessatti argamnu as jira kottu gada koko hobbaba. Kunoo mucaan kiyya san kana kunoo laala gadaa Taajuu Shurrubbee jaaniini akkasii hawaasa Oromoo wal bara.